Nama gurguddaa isaaniititti dawwallee jirra jechuudha kaleessa. Maaliif lubbuu goota keenyaa dhabuu hin qabnu. Lubbuun Andaalam bahuu hin qabu. Andaalam hidhaa keessatti irra dararamuu hin qabu. Hayyuu qabna, beekaa qabna. Intalli gosa qabdi, mucaan gosa qabaa jechuudha. Akka gosaatitti iyyuu holitti gumaa nyaatanii holitti haraaramu malee wanti Andaalam hajjeesaa falaxaa isatu ajjeese minxaafiin dhiiga bichaadha jedhee kuni diinni irratti xaxu isin immoo diina jalaa fuutanii dhugaa kee jettee jettanii irratti hojjettantu iyyuu nama gubaa jechuudha. Ijoolleen Arsii maqaa dhaattee jechuudha. Achi deemtetiyyuu ajandaa ajandaa eessattumti amantaa amantaa har'uma argitani bukoowwan jechuudha. Diinnoo asii gootas nu harkaa nyaachuudhaaf hamoommatee jira jechuudha. Gaafa Andaalam waree gaafa Andaalam waa tokko ta'ee yookiin hidhaa kana keessa ba'e dhalaan takka harmalloonni jechuudha asirraa gadi baati dubbadha almaa shalloota jechuudha. Warri har'a ajandaa kennitan kun. Hin soolamtaanan jechuudha diina yoonii malaaxan miila Jarri haceen iyyuu jarri miila nafxanyaa haceen siluma qeerroo jirtuu jedhee qeerroo jirtuu jedhee dhaggeeffadha. Inni ijoolleen kun rakkoo qabu soolamii fi yooniin sun jechuudha yoonii dirribaa malaaxichi jechuudha. Maal jedhe gaafa seenaadhaaf kinoo keessa taa'e kaleessa ol baasee mana kanatti agarsiisaa ture jechuudha feesbuuka isaa. Qeerroo jirtuu haceen jennaan feerroo bittuu jedhee siimannaa du'aa eebbisaa addunyaa wayyaa jedhee poosti godhe. Suuraa haceen makiinaa keessa taa'ee jechuudha. Deemtanii diinatti agarsiisan mee yoonii maanyaa har'a isiniif bira kaleessa koo haa caaluyyuu yoo nan ajjeesee yoo nan wareegee isin hin agarsiisne guyyaa shaniif na eeggadhaadhee guyyaa shanan guutetuma wareegee nu agarsiisee. As deebi'ee gaafa awwaalcha isaa liivii feesbuukii banatee milaan sin horiiwwan har'a bilbila fayyadamtanii yeessiniif homaa miti jechuudha. Nuti garuu warri dura isa jala turree waa baay'ee irraa barannee jechuudha. Hanatu wareegsiise har'a awwaala kaayee waccadee biiraa fi biiraa laal buqqisanii walitti firfirsanii. Teedii minifiroo wajjiniin Dubaayitti mancaanii jechuudha daggafatanii mee du'aa caalutu irratti. Nuti asiin iyyinee meediyaa sochoosna. Dhugaan sunuu hin baane har'a immoo garuu mucaan kun haala haa caaluun hojjetuun hojjechaa jira Andaala. Andaala marrarree nu harkaa nyaachisuu fi jala deemtanii armalloonni dhorsa dhabdanii jechuudha. Shalloonni hamaara jala hudduu keessan banattan dhiirri sadaqaadha hudduu keessan hamaara jala banattanii gadi baatanii mucaa miskiina kanarratti duulchisiistuu jechuudha. Soolamii gadi galoodha jechuudha. Intalli wallagga jettu sunirra gadi galoo hilmaan diqaalati isinii dhugaa rabbi isinii Oromoo miti jechuudha. Odoon raachee fi Andaalam balleessaa qabanii raachee obboleessa kooti Oromoodhaati nama ola deemadha nama Oromoo guddisu Andaalamati wallisaa keenya jettee keessan gorsuu qabda malee diina fuulduratti baastee mana yoonii maanyaa seentee yes jechuun hin qabdu. Eeyyee ati dhugaa Ani nu wanti baasi gaaffiin qabu akkuma ati maal jette beektaa? dubbiini suurri kuni suurri kun suura hinni dabaddabee jettan suura Andaalam dabaddabee miti. Suurri kuni micayyoon tun waggaa sadiin dura diraamaa hojjette. Dhaqaa feesbuuka ishee erga ishii wareeggamtee dheengadda uummanni achi jalatti waan hin taane barreessuu malee dinnaan feesbuuka ishii guban malee jechuun akka viidiyootitti gadi dhiistee jirti mucayyoon. Diraamaa hojjetame dhaqxee diinni irraa kuttee Akkam fiddee bultan jechuudha. iddoo nagaa keessanii Diraamaa jirtu. hojjetame diinni irraa kuftee fiddee kan bara meeqaa gadi guurtee jechuudha. Kanaan booda shalloota haadha jala deemtanii yeeyyees hin jedhiin diqaalaa abbaan kee amaaraa haati kee Oromoo abbaan kee amaaraa haati kee Oromoo jechuudha. Diqaalaa ilmaan diqaalaa ilmaan makaa jechuudha isintu nu gubaa jira jechuudha. Taa mucaadhaa sagalee yoo Warri amma taate qoyyaa isaan akka diinaan kenninaa taataa jiru kun dabarsitanii. Seenaa wayii akkam bulte safuu jirtu. nagaa jedhu taate akkam Mucaan Nagaa nu bariidha. gaafatiin Mucaan achi bar fufaa. mucaan bar dhaabii tolaa bar beekta mucaan dhaabii tola baay'ee bareedaa masara dhaabaa bar gaafattee jedhanii jedhanii hin lakkii ani jaartii hin barbaadu jedhee dide jedhan beekaa hin gaafatte jedhan dide. Dubartootuma warri dubartoota akkoo warra gaafatanii inni dide inni sun beekamaadha. Tokko lammaffaan immoo warri akkas Kan godhe akka akkas godhe moonetfaa moonetfaa jedhanii moonetfaan jedhan dhugaa rabbi. Achi qo'aa sini bakka cibboo mana sargii seetamu ol jala ol jala wacina sagalee ni taatu moo hin taatani namna jala jirtan kun viidiyoo Andaalamiif hin hojjettu moo hin hojjettan gaaffii tokko bichaa nutti hima. Hin hojjettanii sagalee taatu moo hin taatani diina harkaa fuutu moo hin fuutani Oromoo sissilaa boo'uu malee sissilaa gadda jaalattu sissilaa boo'a jaalattu sissilaa shurraaba namaa hojjechiifachuu jaalattu. Ni fuutu moo hin fuutan mucaa miskiina kana diina harkaa jechuudha diina irratti duulaa jirtu in argitu shira irratti xaxamaa jiru in argitu mucaa miskiina ola deemaa kana irratti jechuudha odoo innuu haadha manaasaa kana wareegee jechuudha odoo inni haadha manaasaa kana wareegee micayyoon tun gosa qabdi abbaa qabdi haadha qabdi gosti arsiitii fi gosti micayyoo harargee walitti dhufee gumaa walirraa fudhatee walirraa nyaatee walitti haraaraman nuti ilmaan abbaa tokkooti jechuudha. Soolam gadi galoodha harka kennee jira, dhiifama jedhee jira. Dhiisa hin tuqnuu jechuudha. Ammas itti deebi'ee viidiyoo haa waraabu, dhiifama naa hidhamuu didee view isaa baay'atee jedhee jira. Kanaafiyyuu Oromoon dhaggeeffadhaa, dhugaa rabbii, dhugaa rabbii, gaafa Andaalam takka takkaan ol tazzabaa jirra, takka takkaan laala, akkuma seenaa Hacee irraa shikiriit godhachaa jirra. Koomentii keessa warri yoonii maanyaa jala deemtanii haasaa jirtanirree, warri mana isaarree seentaa irraa shikiriit taatanii, suurri namni nun argattanii miti. Nuti Amaariffan dandeenyu, gatii Amaariffan dandeenye jettanii miti, ni dandeenyarree, argineerree, ni beeknaa jechuun sin argina. Gadi buuneen nu suura keessanii fi gastii ishkiriit godhaa jirra, garuu sin of hin beektanii jechuudha. Hin hojjettu moo hin hojjettan? Mucaa kana nutiyyuu hadabataa, nutiyyuu adabbiitti kennata. Akka aadaa duudhaa qabna, hayyuu qabna, beekaa qabna, haadha siiqqee abbaa gadaa qabna. Nuti Oromoon safuu qabna. Nuti Oromoon 60,000,000 nu safuu qabna. Akka aadaa duudhaa keenyatti itti gaafatannee hadabannaan daalam ati ba'i nu gidduudhaa jettanii ni baastu moo hin baastan? Diina of gidduudhaa viidiyoo dalagdanii jechuudha. Namtittii tanayyuu yoo isin tokkummaa qabaattan, yoo isin dhiiraa dhalaan gadi kaatanii namtittii tana balaaleffattan, seerri isinirraa gadidha. Haala kanaan garuu callistanii diina inni shiratti xaxee bira kabootii jalatti ajjeese, minxaafii dhiiga duwwadha, kuni maalii duwwadha jedhee akkanatti mucaa qoroxxamuu kaate kanatti fuutanii hoodhattanii hootti kennitanii nyaachistanii, borummoo Oromummaa walitti qabnu holillee hin beeknu. Keessattuu ijoolleen Arsii, please, waa'ee amantaatirraan ka'aa jirtu jechuudha. Waa'ee amantaa boodatti deebitu, free Andaalam jedhaa. Dhugaa Waaqayyoo si dhugaan kennaa haa godhu. Andaalam torbee tokkoon dura oduu ati manaasaa kun hin boqatini wareegga dabaddabamaa ture, makiinaa isaa harkaa fudhatanii caccabsaa turanii jechuudha. Dubbatatee jira. Viidiyoo san yoo gadi lakkiste si ajjeesna kan jedhaniin viidiyoo san dabbaqee taa'aa ture. Har'a garuu waggaa hidhaatti galee gadi ba'ee jira viidiyoon suni jechuudha. Dubbatatee jira mana seeraa keessattis mucaan kun. Diinni suni isa ajjeesuuf dhufee ishiirra bu'uu danda'a. Hin beektani, ragaa hin qabdan. Inni beeku Waaqa tokkichaa fi ishii boqotte qofadha. Haala ittiin boqotte kan beeku. Andaalam yoo ta'e bakka haati manaasaa oolte beeka. Daqiiqaa takka keessatti biraa gadi ba'a. Dhiirri dubartii eegaan ol dhufanii akka barbaadan godhuu danda'u. Fira fakkaatanii. Hiriyyaan nama nyaatti gisee ammaa jechuudha. Kanaafiyyuu dhugaa hin beektan. Dhugaan ilma Waaqati. Garuu mucaa kana fuutanii hin dabarsinaa. Ijoolleen Arsii immoo adabadhaa, gadi ta'a. Namni Harargee fi Arsiin adabadhaa. Jimma hojjiniin jechuudha. Kutaa sada amantaadhaan ol arrabsaa jirtu jechuudha. Tuulama arrabsaa jirtu. Nuti immoo Tuulama nu arrabsitanis homaa nurraa hin hir'istanii, nu jaalattanis homaa nuuf hin dabaltan jechuudha. Nu garuu dhugaaf dhaabbanna, hin falmanna mucaa jechuudha. Kaleessa Haceef waa baay'ee dalage. Nu kutaa wallisaan kutaan qabu. Oromoodha. Kanaaf hojjedhaa, mucaa kanaaf dhaabbadhaa. Diina jala kaattee yes hin jedhin, diinni morma si kutuuf deemti. Ilmaan gadi galoo, ilmaan seenaan beekne, dhugaa rabbii Oromoota nama hin gubanne isin wajjin himne. Nu gubdani, nu gubdani, dhugaa rabbii diina nurratti faarsitu beelu baatanii. Amma Oromoo ta'ee kan yoonii maanyaa rufaalii irra naqatee yaa'u meeqa jira? Gooddanyumti tiyya takka rufaayilii irra naqatti, har'a dhiifama nuun jette. Rufaayilii irra naqatte maasitti kara deemtu ni jettiin namticha gadi galoo kana. Yoonii maanyaa irra keessee jechuudha. Kana dubbadhaa hundi keessanii, yaada biraan dubbatiina. Warra zala jirtan hundi keessan nama 55 sagalee ta'a. Andaalamii rufaayila irra naqadhaa, free Andaalam jedha. Namtitti gadi gaggalabbataa hojjedhaa, hundi keessan. Gadi galabbataa hojjedhaa. Raachee fi namicha Raachee fi Andaalam irratti ka'ee jira. Isaan tarka keessaa qabachaara. Jirraa dubbadhu. Ayyee, Hundi keessan dabaree olii kennaa irratti dubbadhaa. Jala taa'ee isin dhaggeeffachaa ture, gubbaallee taa'ee isin dhaggeeffachaa ture. Ijoolleen keenya warri deemtanii Amaara jala deemtanii jala nammitanii teessanii isa deeggartanuu, wallaahi baay'ee baay'ee isin nama gaddisiiftu. Artistoonni keenya amantaadhaanis ta'e maaliinis ta'e keenyadha. Amantaadhaanis walitti hin fidina. Gandummaadhaanis walitti hin fidina. Kan keenya dhiiga keenya jechuudha. Kan duute keenya, kan shakkame kan keenya. Nama balleesse qoommaan Oromoon miliyoona meeqa isa balleesse adabachuus hin danda'a. Isa badiin taane baafachuus hin danda'a. Nuyyuu sagalee waliif ta'uuf hin geenya. Namichi dheengadda Hacaaluun baga du'ee, Hacaaluun zaranyaadhaan baga du'ee, Hacaaluun namicha jedhee intinii ta'a ture, nama artiistota keenya warroota muuziqaa baasan warra dheengadda qeeqaa ture, warra itti kakataa ture, akkamitti jala ta'anii isaan isa hordofu? An Oromoodha ofiin jedha. Ki'oo ajjeesa keenyadha. Inni du'es keenya, lachuu keenya. Mucaan ganaa reefa guddataa jiru. Mucaa ganaa reefa saba biratti eenyuun birattuu jaallatamee guddataa jiru. Mucaa innuu kichuudha. Rabbuu harka isaan taasisinii jechuudha. Xalaata baay'ee qaba. Akkuma ati jettu iyyuu dhiyeenya makiinaa isaa harkaa fuudhanii jedhan, caccabsanii jedhan, tuubboo keessaa baafamee jedhan Andu'aalam. Dheengadda dhiyeenya jechuudha. Wanta kana xalaatni isaallee gochuu danda'a. Akkuma wadaaja qabu xalaata qaba. Namuma dhuunfaatu sodaachisaanii ture jedhan Oromoo dhumti jechuudha. Isinii galee? Ijoo sagalee ishiiti moo kiyyadha? Akkam? Seenaa. Kan Natti keessa jiru. dhaga'amaa jiru. Ishiin zim jedhee Situ okkee itti silaa fufaa namni godhe. biraa jechuudha. Itti fufaa namni biraa ishiin hafuura iyyuu hin qabdu midhaan hin nyaanne ta'uu hundi soomarra jiraachuu hundi sagalee ishii maal dhaga'uun jiru durumayyuu. Hundi keessanuu gadi galabaxaa irra naqadhaa warra gastii koo seentan. Hundi keessan. Sii miti sii miti dhiisi. Hundumti keenya sagalee taanee Dubbaddaa irratti yaada hojjechuu biraa namni qabna. qabdan. Nagaa miti. Sooree hooggale. Dhaga'amaa dubbadhu bilbilatti siqee. Hundumti keenya iyyuu sagalee taanee irratti hojjechuu qabna. Kun shira mataatti yaadanii xaxanii fidanii malee jara lamaan dhiisanii raachee waan itti dabalaniif anaaf gaafidha akka kootti hin beeku garuu isaan lamaan sun wal fuudhanii jiru yoo jenne raacheen isaan biratti galaa. Raacheen mana maaliiti sila micoon kun kan du'e halkan jedhame raacheen sa'aatii sanatti maal godha achi akkamitti raacheen hin beekee. Raachee kan itti dabarsaa Kanaaf jiru soolami. waanuma Raachee waa tokko ta'e soolamtu itti gaafatama. karoorsanii faana waan ta'eef Soolamidha kan itti dabarsaa jiru soolamitiyyuu shira kana xaxaa jira. Soolan Shira kanaan dura kanarraa immoo raachee nan arrabsaa ture dhaabbadhaa tureera jedhee yeroo jira. tokko yaadatte yoo ta'e. Cigoonate anaaf deemtu naa gala garuu akka kee biyya keessattuu hin jiraadhe intala Oromoo ta'uu kan maqaa ishee wallaalus intala Oromoo ta'uu ishee nan beeka sii gale. Maqaa ishee wallaalus aadaa Oromoo uffannaan akka isheen beeksisaa turte moodeelistii Oromoo akka isheen taate nan beeka sii gale. Akka kee garuu ishee faana interviyuu hojjedhee ishee faana taa'ee nyaadhee dhugee dhugaa ishee garuu nan waalle. Amma humna koo intala Oromoo ta'uu isheef qofa sagalee ta'eeraafi. Amma humna koo sii galee. Akka kee ishee faana nyaadhee dhugee dhugaa ishee awwaalle inni riyyaa koo ta'ee dhugaa ishee irra hin teenye suurri kun hin dubbata sii galee. Akka intalli kun ofiin ofiin ajjeesne akka intalli kun ofiin ofii hin miine suurri kun hin dubbata. Yoo ati dubbachuu baattes. Garuu ati waan ati haasoftu ammayyuu waa'ee of tuulummaa kee haasofta sii gala. Cinii. Namni na arrabseef ammas eeyooti siin si arrabseef ammas maaliin si arrabsa maal keetiin zarii keessa kamiin si arrabsa nam maal jedhee si arrabsa nam dhibbarra of hin kaa'in ati laanatu lafa xaasi godha foon haadha koo naa nyaachisu si galee of beekta waan ta'eef of beekta ani sanas ta'e kana dhugaa nama tokkoo bira darbuu hin danda'u dhugaa koo namni haa fudhatu haadhi sunni waa biraati si galee faana nyaattee dhugdee garuu inni gwaaddanyaa koo jettee ati utuu keessa isaanii sirriitti beektu ijoolleef deebiin taane deebisaa cigootiin immoo asirratti namootuma maqaa ishee hin beeknetu isheef sagalee ta'a. Ati inni maqaa ishee beektu yoom sagalee taate? Ati inni ati faana nyaattee dhugde yoom sagalee taate? Cini yoon isheetti isheef sagalee ta'e asiitii isa kanan dhaba isa lubbuun jiru nan dhaba jetteeti albaata ofirratti si galee nan beeka waan ta'eef onnee kee hin beeka duratti si gala garuu cigoo dhiisi na faana cigoo dhiisi. Cigoo dhiisi sitti hafu. Irraa gadi sitti dhiibeen si faana haasa'an gaafa naasa'an. Garuu hobbaatii kee banaa jirtu fuutee lubbuu namaa kanarratti irratti dabarsuu qabdu. Bayi kaayota as keessatti siidha dubbadhu bayi. Maal jedhamoo kun qimaalaamiin gabaree galii haadha raammooti. Eenyaan baay'eessi waame gadi bu'i kaa guddisa badii. Ganaa asirra dabanii waanuma qalbiitti qabanii ta'u jechuudha waan kana. Mucaan kun waa tokko haa ta'u. Fira maal qabdii miti zarii maal qabdii miti jettee bee cinii haadha raa. Haadhi koo haadha raachate abbaan koo abbaa raachate. Hani obboleettii isaati. Rabbiti nama rabbi nama waaqayyo ol guddise ati gadheen kuni goonni tiktokii kuni gad deebisuu hin dhaqee haqaraacheen dhokse sana ati falaffalii baasi. Achuma teessee qamadii ofitti keeniyaa keessa teessee qamadii marqaa qamadii ofitti gadi guurtee teechorraa dhuufuu kee afuufaa ooltee harma nadheenii ilaalaa ooltu sassaate lubbuu namaa Nama koomentiidha waan tokko jedhe qimaalaan. rakkate warra koomentiidha waan tokko dubbate. Ciniiwwan haadha ilmaa shallee beetu warra fagaara ishii ol baha jettee fagaara ishiitti mul'isaa ooltudha jechuudha. Qananiin yoo duute raachata ajjeese? Abbaa warraa seera jala jiraa dhaqiitii duuba deemii qoradhu. Haala kamiin duute jedhiin. Raacha irraa maal barbaaddeeti? Raachanii gaafii gaafattanii jirtu. Akkamitti duutee jetta yoonii maanyaa wajjin itti dawwaltan atirree itti dawwalte. Hin beeku ani seerri qabatee jira. Duuti ishee anaaf gaaffidha. Duun ishiiyyuu na amansiisuu dide ani booranan jira isiniin jedhee jira miti. Maal irraa barbaaddanoo kanaan alatti? Dhimmi isin irraa qabdu maa? Dhimma dhuunfaa raacha irraa qabda moo? Hiqaa kam raacha irraa qabda moo? Raacha sirra jaalate moo nama kee ajjeese raachin ol bahi dubbadhu. Nuti irraa baasa waan irra jiru jechuudha. Isaan ala jireenyi isaa si guba uffannis ishii kilooroksii bitii ofirratti gadi naqi birrii san as si erga. Chiggaarama. Ilmoo chiggaarii jechuudha. Ilmoo ashkarinnatii keenya jalatti bule. Qimaalaamii haadharaa. Biddeena harka harka obboleessi koo harka kiyya fataffatee nyaatee akkatti ilaallu kaasitti kennaa turtee turree jechuudha. Kadhattoota. Kolbaayee takkaa dubbadhee hin beeku garuu hanga miila duraa irratti duulte garuu hamma misxira kee sii goraa goba diddee jechuudha. Gattaa jennaan diddee. Hafuuftuu haadharaa. Kottu ol deebi'i maa ganna darbitan jedhiiniti. Rakkoon maalii jettani? Rakkoon maali warri jettani? Ee ati deebii deebisteefi warra rakkoo rakkoo jedhu kanan raggaxeen oole aanchi. Kottuu deebi'an amma maana buusteettu sun sitiyyuu na jala dubbate. Hin qostu bee na kaksitu. Malla kofalchiisa obboleessi koo obboleessa koo irratti kana labsaa. Ilmaan gadi galoo jechuudha. Haadha. Itti darbaatii arrabsaa. Obsa nama fixachiisti boommanni Oromoo tun. Isinitti hin ulfaatu gisee hamaara jala dhaxxanii fagaara keessan qabattanii hamaara wajjiniin viidiyoo micayyoon diraamaa hojjatte fiddee dhufteetu irratti kuttee mucattii ciiniinsuun hin beekti akkati teechoo irra teechu sani xiyyaara keessa hin jiruuf seetee moo maal abbaa kee jetta kadhattetti haadharaa gaariidhaan biyyaa baate beekti si beekna akkatti gaariidhaan hoolota gara buraayyuutti dabartee buraayyuudhaan immoo fufaa gara naqamtee dabartee naqamtee mee keeniyaa si oofe obboleessi kee jechuudha. Eessumni kee Keeniyaatti si fudhate sababnoo sababa dubara duudaa gudeeddeef jechuudha. Diqaalaa haadharaa kottaa natti dhiyeessaa ana nan tuqube. Koomentii jalatti dheengadda ijoolleen na galabbina micayyoonti warra beekamaa irraa dhalatte dhiisaa warra akkasii jette koomentii deebisaa turte. Maala eewwan narra gori siin jedhe ceenii hojii kee beekta. Muka sitti naqaani raachuu irratti. Qomaaxaa haadharaa. Inaffaruu gisee gisee niitii dhirsa qabdu raachatu jirra faa. Haffuudhe Andaalami. Dhagee Andaalam gaafadhaa seera jala jira. Andaalamis immoo hajjeesuu isaa ragaa ni qabdu. Akkamitti raacheen gadi ba'ee Andaalam tajjeese hin jennee jedha afaanuma guuttate. Hin argine kaa atoo cubbuu waraabbatte inni maa cubbuu waraabbata. Raacheenis Oromoo innis Oromoo odoo raacheenis immoo Andaalam Andaalam immoo micayyoo kana hajjeesee hojii seexanaati. Oromoo gumaa baafata. Oromoo tuyyuu gumaa nyaata malee hamaarri gumaa nyaatu gumaarree hin baastu jechuudha. Namticha kaleessa Haacaaluu nat ajjeesisiise warra Haacaaluu ajjeesisiistan torbee tokko keessatti birrii meeqa sinii kenna jedhu jala biriifattu dhaxxanii suura diinni gadi baaste uftanii balaqqaxamtuu jechuudha asirraa afaan kee seentimeetira 5 goote gadi galoowwan haadha gadiraa budaawwan haadha keessanii jechuudha Haacaaluu nyaattanii immoo raachatuu tuulama keessaa mataa ol qabatee kottaa nyaadhaa kaa kanas inuma nu harkaan nyaanne irratti lubbuu ol dabarsina malee eenyuu isin hin dhiisu raachirratti. Safuu gargaara. Maal inni seenaa ofiin boontuu maal inni safuu maal inni jettu seenaa lamuu dhaggeeffadhu sitti hima. Mucaan hin beekaa akkatti mucayyoon duute raachituu beekaa jedhee soolam dhagii viidiyoo dhaggeeffadhu. Gastii namaarree seenee dubbate. Gastii mucaa namticha gadi galoo yoonii maanyaa jechuudha. Dhagaatii dhaggeeffadhaa gaaffii nun gaafatin ati. Dhimmi gandummaati fi dhimmi dura walitti kaasan dhimma salphaadha. Kun garuu dhimma lubbuuti. Mucaan kun sanuu biyya keessa jira jechuudha. Viidiyoo akkanaa mucaa kanarratti dalagee biyya keessa jira. Wayyoo ta'e garuu akka itti gaafatamtu viidiyoon kee kun seenaaf sii ta'a jechuudha. Zarii maal qabdi silaa dhaqee tana ishee agarsiisaa jette dhaqiitii ati raachoo waa yaa ta'u nu laalta immoo gisee san waan gootu akka dhugaa naa caaluu dhokate dhugaa caaluu nyaattanii Warri Hacee ajjeese taa'ee nyaatee warri Haceef dubbatu hidhaa keessatti dararamaa jiru kana miti jechuudha. Gadi galoo ilmaan cubbuu ilmaan gifanyaa jechuudha. Kanaaf akkana isin godha Waaqayyoo. Dhagbaafadhu. Nu maaltu galche raachee maaltu galche raachee bilbila bittee itti kennite moo? Bittee itti kennite immoo raachee biyya bulchaa jira. Dhaq Dooktor Abiy Ahmed Shimallis Abdiisaa gaafadhu. Jawahar gaafadhu irratti dhiichista miti isaantu biyyattii bulchaa jira. Dhaqi mootummaa gaafadhu. Haqaa nama du'ee raachessii baasa. Raacheen dhimma dhuunfaa mataa isaa jiraata. Jireenya isaa jijjiiruu, obboleettii isaatiin ol argatee mana tokkotti galuu, gammachuun jiraachuu, bultii godhachuudha malee wanti kana dhimma lubbuu namaa keessa galchee abaluutu ajjeesee maali macarrashaa dhiqaa dharaa. Hahee gadi galoo nama gifanyaa mitiin. Raacheen namaafuu gisee sagalee ta'u tubatee qoratee sammuu isaa keessa nannaannesseetti gadi ba'ee sagalee ta'a. Akkuma kee bubbisee dhufee lalalalalala Oromoo kutaa akkasii akkas taate bolalalalala jedhu dhaltii haadharaa. Hudduun hadheenis simachee jira. Hudduun hadheeniitiyyuu qullaarraa gabbaastee luka hadda qabadhaatteeni geemii qabata godhattee ta'u hudduun hadheenii fi harma hadheenii ilaalaa ol taasirra. Gadi galoo haadhara. Qimaala. Soolam jechuun gadi galoo jechuudha. Sarraatanyaa keenya turtee jechuudha. Tirraafii keenya nyaatte nurraa nyaanne jechuudha. Atanaadha qabdumaa sarraatanyinnatii nutti galte. Gabaree nutti galtee qotaa turte. Ni beektaa? Gabaree nutti galtee hoolota keessa dabartee jechuudha. Achi gara galkalkuyyuu keessa lafa keenya qotaa turte jechuudha. Gabaree eessuma kootti galtee. Maala. Gadi galoo haadharaa sii fideen dhufa. Mucayyoon hin dhufte jechuudha. Hojii haa fixxuun seenaa kee gassii guurti. Obsa nu fixachiisaa jirta. Lubbuu namaa fuudheeti miskiina. Handaala majjeesuu ragaa qabdaa? Raacheen immoo bira jiraachuu ragaa ni qabdaa? Godoo beektee sila artistii kanarra gorteeti iyyuu harka diinatii baasta malee diina wajjin hin bineensatti taatanii nyaachuun kaatani. Nama beekamaa, nama hayyuu kabajamaa kana jechuudha. Budaawwan haadha gidiraa. Dhabama si haa godhu yeroo gabaabaa keessatti. Diinni Oromoo tanaadha mucattii tana. Yeroo darbirree gadi ba'eeti uummata Jimmaatiin waan inni jedhe jechuudha. Intala haadha gadiraawu gadi galoo shallittii haadha raawayyuu warra maccaan jettu xirooftittii na dhiirri shan hudduu kee keessa silaalaa oolu dhiirri shan sitti fincaa'aa oolu intala dabbaqxittii samtiqtii haadha gadiraawu gadi galoo haadha raawu intala shaarmuxaa bayazzala bukoo dhiirri shantamni sitti fincaa'aa oolu qomaaxittii haadha raawu dhaqa hudduu kee jala qabadhu si haa goroggoru beekayyuu hin godhu kaa. Jaarikaarra godhee dubara duudaa gudee dubartii jabduu gudeeduu dadhabee jechuudha. Dhaqi ishii mataan sitti ol seenee kan jiibis maarii yookiin mukutumaa sitti tola. Ola zagazzaqu asii olee hudduu keetitti. Tala haadha raawu. Komentii takkee barreessi jalatti nan takka. Machooftuu waan haadha raawu. Samtuu haadharaa dhiirri shantam nudduu kee tolaa qaraqqaru soolammaan lu galchinu. Ruuzee an beekutuu ruuza sanuu nyaata. Gadadamtuu haadharaati immoo ciniin jiran mataarraa gassi gabaree galiiwwan haadhara. Kottaa gabaree nutti galaa. Deemi yoo akka raaketittan biyya keessa jiraadha jedhe ashaakiltii gibbii kiyya tokkotti namni bishaan itti naana quyyuu dhabee jechuudha. Namni bishaan itti naana quyyuu dhabee kottatee achi jalatti. Aanchii obsee muhiitii godhi yookiin modiitara guutuu nuu kee warra nu arrabsu. Achi jalatti kottuti birriin kee nan kaffalaa fi ji'a ji'aan dhufee sana tsadda'u galee too xuuf dhugaa qaba raachani geebiraacheen fedhu laala akka lallaasaa fedhu bassawaa barbaade biddeenaa fudhatee takka kee nyaata foon muree jechuudha. Kun ikkoo daakuu qabadii malee homaan Keeniyaa keessatti dhuufuudhaan xiraa'e garaa bilchaate kanaaf akkana ta'a. Shallittii haadharaa ba'e zaraar harmutitti hudduu hiriiti si naqa. Intala haadhi kee intala abbaan kee si gudeedee biraa ba'e jechuudha. Hayyuun tun jechuun intala haadhi ishii hamaara jala dhaabbattee haadhi ishii gudeeddamte intala haadha intala obboleessi kee haadha keetitti ol garagaree haadha keetitti gaanu intalattii haadha gidiraa jechuudha. Haadha kee wajjiniin sisala obboleessi kee. Qimaalamitti si haadha kee naarrabsiise. Qinii haadhara. Dhaqiitii haadha kee wajjin ol galabbaxiitii haati kee si zaqazaqu asii olee. Mismaarii kan hin qabnetti jechuudha. Intala haadha wajjiniin bitaa mirgaan diinni sissalaa jirtu. Qomaaxaa haadharaa baay'ee Si haadha kee naarrabsiise jechuudha. Haadha kee irree akkasitti gadi galabbaxamtee godhamaa jirti jechuudha. Raachee firan qabu. Kottaa hin ajjeestu. Xooftittii haadha raasitu haadha koo haadha kee akka namni na arrabsitan haadha kee guutuu of arrabsiista jechuudha. Ani yeroo miira keessa galee intala haadha kee manatti nan arrabsiisin. Guddisa badii haadharaa. Bayazzala samtuu dabbaqtetti haadhara. Dhaqiitii jechuudha si bakkee hundatti hudduu kee adda si goroggoranii biyyaa si baasan jechuudha intala haadhara. Intala obboleessi kee haadha kee hojii si cibsee si goroggoru hudduu kee keessa. Safumaa rakkatee Intaa obsee. warra Wallaggaa faana dubbatta amma muutii of jalaan gootu kana kadhattoota. Muyiiti ishiin gootu ati. Wasakaan. Tuni modiitara oduu nuu kennin ta'e modiitara guutuu nuu kennuu diddee ta'e nu arrabsiisti qoya isaa deebitu. Intaa obsee. Sii kenne ber modiitara. Laa modiitara naa kennite kaa muyiitii fi biloo naan kennine. Muyiitii gochuu hin danda'u galchuu fi baasuu qofa guutuu naa kenna. Siin kennaa qoy. Nama gurguddaa isaaniitti dawwallee jirraa jechuudha kaleessa. Maaliifi lubbuu goota keenyaa dhabuun hin qabnu. Lubbuun handaala ba'uu hin qabu handaala midhaa keessatti irra hayyuu qabna beekaa qabna. Intalli gosa qabdi mucaan gosa qabaa jechuudha. Akka gosaatitti iyyuu holitti gumaa nyaatanii holitti haraaramu malee wanti andaalam hajjeesaa falaxaa isa tajjeese minxaafin dhiiga bichaadha jedhee kuni Diinni irratti xaxu isin immoo diina jalaa fuutanii dhugaa kee jettee jettanii irratti hojjetan tuyyuu nama gubaa jechuudha. Ijoolleen Arsii maqaa dhaattee jechuudha. Achi deemteetiyyuu ajandaa ajandaa eessattumti amantaa amantaa har'uma argitanii bukoowwan jechuudha. Diinnoo asii gootas nu harkaa nyaachuudhaaf hamoommatee jira jechuudha. Gaafa Andaalam waree gaafa Andaalam waa tokko ta'e yookiin hidhaa kana keessa ba'e dhalaan takka harmalloonni jechuudha asirraa gadi baatee dubbadha almaa shalloota jechuudha. Warri har'a ajandaa kennitan kun. Soolamtaanan jechuudha diina yoonii malaaxan miila Jarri haceen iyyuu jarri miila nafxanyaa haceen siluma qeerroo jirtuu jedhee qeerroo jirtuu jedhee dhaggeeffadha. Inni ijoolleen kun rakkoo qabu soolamii fi yoonii sun jechuudha yoonii dirribaa malaaxichi jechuudha. Maal jedhe gaafa seenaadhaaf kinoo keessa taa'e kaleessa ol baasee mana kanatti agarsiisaa ture jechuudha feesbuuka isaa. Qeerroo jirtuu haceen jennaan feerroo bittuu jedhee siimannaa du'aa eebbisaa addunyaa wayyaa jedhee poosti godhe. Suuraa haceen makiinaa keessa taa'ee jechuudha. Deemtanii diinatti agarsiisan yoonii maanyaa har'isniif bira kaleessa koo haa caaluyyuu yoo nan ajjeesee yoo nan wareegee isin hin agarsiisne guyyaa shaniin na eeggadhaadhe guyyaa shanan guutetuma wareegee nu agarsiise. Azzeebee gaafa walcha isaa liivii feesbuukii banatee miilaan sin horiiwwan har'a bilbila fayyadamtanii yeessiniif homaa miti jechuudha. Nuti garuu warri dura isa jala turree waa baay'ee irraa barannee jechuudha. Hanatu wareegsiise har'a awwaala kaayii waccadee biiraa fi biiraa laal buqqisanii walitti firfirsanii. Teedii minifira wajjiniin Dubaayitti mancaanii jechuudha daggafatanii mee du'aa caalutu irratti. Nuti asiin iyyinee meediyaa sochoosna. Dhugaan sunuu hin baane har'a immoo garuu mucaan kun haala haa caaluun hojjetuun hojjechaa jira Andaala. Andaala marrarree nu harkaa nyaachisuu fi jala deemtanii armalloonni dhorsa dhabdanii jechuudha. Shalloonni hamaara jala hudduu keessan banattan dhiirri sadaqaadha hudduu keessan hamaara jala banattanii gadi baatanii mucaa miskiina kanarratti duulchisiistuu jechuudha. Soolamii gadi galoodha jechuudha. Intalli wallagga jettu sunirra gadi galoo hilmaan diqaalati isinii dhugaa rabbi isinii Oromoo miti jechuudha. Odoon raachee fi Andaalan balleessaa qabanii raachee obboleessa kooti Oromoodhaati nama ola deemadha nama Oromoo guddisu. Andaalamati wallisaa keenya jettee keessan gorsuu qabda malee diina fuulduratti baastee mana yoonii maanyaa seentee yes jechuun hin qabdu. Eeyyee ati dhugaa nu baasi akkuma ati jette dubbiini suurri kuni suurri kun suura inni dabaddabee jettan suura Andaalam dabaddabee miti. Suurri kun micayyoon tun waggaa sadiin dura diraamaa hojjette. Dhaqaa feesbuuka ishee erga ishii wareeggamtee dheengadda uummanni achi jalatti waan hin taane barreessuu malee dinnaan feesbuuka ishii guban malee jechuudha akka viidiyootitti gadi dhiistee jirti mucayyoon. Diraamaa hojjetame dhaqxee diinni irraa kuttee Akkam fiddee jechuudha. bultan iddoo nagaa keessanii Diraamaa jirtu. hojjetame diinni irraa kuftee fiddee kan bara meeqaa gadi guurtee jechuudha. Kanaan booda shalloota haadha jala deemtanii yeeyyees hin jedhiin diqaalaa abbaan kee Amaaraa haati kee Oromoo abbaan kee Amaaraa haati kee Oromoo jechuudha. Diqaalaa ilmaan diqaalaa ilmaan makaa jechuudha sentuu nu gubaa jira jechuudha. Taa mucaadhaa sagalee yoo Amma ta'u qoyyaa isaan akka diinaan kenniin haa taataa dabarsitanii. Seenaa Wayii akkam bulte safuu jirtu. nagaa jirtu akkam. Mucaan Nagaa nu bareedaa. gaafatiin achi fufa. Mucaan bar dhaabii tolaa bar beekta mucaan dhaabii tola baay'ee bareedaa. Masara dhaabaa bar gaafattee jedhanii jedhanii hin lakkii ani jaartii hin barbaadu jedhee dide jedhan beekaa hin gaafatte jedhan. Dubartootuma warri dubartoota akkoo warra gaafatanii inni dide inni sun beekamaadha. Tokko lammaffaan immoo warri akkas Kan godhee akka akkas godhee moonetfaa moonetfaa jedhanii moonetfaa jedhan dhugaa rabbi. Achi qo'aa sini bakka cibboo mana sargii seetamu ol jala ol jala wacina sagaleen taatu moo hin taatani namni jala jirtan kun viidiyoo Andaalamii hin hojjettu moo hin hojjettan gaafii tokko bichaa nutti hima. Hin hojjettanii sagalee taatu moo hin taatani diina harkaa fuutu moo hin fuutani Oromoo sissilaa boo'u malee sissilaa gadda jaalattu sissilaa boo'a jaalattu sissilaa shurraaba namaa hojjechiifachuu jaalattu. Ni fuutu moo fuuta mucaa miskiina kana diina harkaa jechuudha. Diina irratti duulaa jirtu in argitu. Shira irratti xaxamaa jiru in argitu mucaa miskiina ola deemaa kanarratti jechuudha. Odoo innuu haadha manaasaa kana wareegee jechuudha. Odoo inni haadha manaasaa kana wareegee mucayyoon tun gosa qabdi, abbaa qabdi, haadha qabdi. Gosti Arsiitii fi gosti micayyoo Harargee walitti dhufee gumaa walirraa fudhatee walirraa nyaatee walitti araaraman nuti ilmaan abbaa tokkooti jechuudha. Soolam gadi galoodha harka kennee jira dhiifama jedhee jira dhiisa hin tuqnuu jechuudha ammas itti deebi'ee viidiyoo waraabu dhiifama naa hidhamuu didee view isaa baay'atee jedhee jira. Kanaafiyyuu Oromoon dhaggeeffadhaa dhugaa rabbi dhugaa rabbi gaafa Andaalam takka takkaan ol tazzabaa jirra takka takkaan laala akkuma seenaa hacee irraa shikiriit godhachaa jirra koomentii keessa warri yoonii maanyaa jala deemtanii haasaa jirtanirree warri mana isaarree seentaa irraa shikiriit taatanii suurri namni nun argattanii miti nuti Amaariffan dandeenyu gatii Amaariffan dandeenye jettanii miti. Ni dandeenyarree argineerree ni beeknaa jechuun sin argina gadi buuneen nu suura keessanii fi gastii ishkiriit godhaa jirra. Garuu sin of hin beektanii jechuudha. Hin hojjettu moo hin hojjettan? Mucaa kana nutiyyuu hadabataa. Nutiyyuu adabbiitti kennata akka aadaa duudhaa qabna hayyuu qabna beekaa qabna haadha siiqqee abbaa gadaa qabna nuti Oromoon safuu qabna nuti Oromoon 60,000,000 nu safuu qabna akka aadaa duudhaa keenyatti itti gaafatannee hadabannaan daalam ati ba'i nu gidduudhaa jettanii ni baastu moo hin baastan diina of gidduudhaa viidiyoo dalagdanii jechuudha. Namtittii tanayyuu yoo isin tokkummaa qabaattan yoo isin dhiiraa dhalaan gadi kaatanii namtittii tana balaaleffattan seerri isinirraa gadi dha. Haala kanaan garuu callistanii diina inni shiratti xaxee bira kabootii jalatti ajjeese minxaafii dhiiga duwwadha kuni maalii duwwadha jedhee akkanatti mucaa qoroxxamuu kaate kanatti fuutanii hoodhattanii hootti kennitanii nyaachistanii borummoo Oromummaa walitti qabnu holillee hin beeknu keessattuu ijoolleen Arsii please waa'ee amantaatirraan ka'aa jirtu jechuudha. Waa'ee amantaa boodatti deebitu Free Andaalam jedhaa dhugaa Waaqayyoo. Si dhugaan kennaarree haa ba'u. Andaalam torbee tokkoon dura odoo haati manaasaa kun hin boqatini wareegga dabaddabamaa ture makiinaasaa harkaa fudhatanii caccabsaa turanii jechuudha. Dubbatatee jira. Viidiyoo san yoo gadi lakkiste si ajjeesna kan jedhaniin viidiyoo san dabbaqee taa'aa ture. Har'a garuu wagga hidhaatti galee gadi ba'ee jira viidiyoon suni jechuudha. Dubbatatee jira mana seeraa keessattis mucaan kun. Diinni suni isa ajjeesuuf dhufee ishiirra bu'uu danda'a. Hin beektani ragaa hin qabdan inni beeku Waaqa tokkichaa fi ishii boqotte qofadha. Haala ittiin boqotte kan beeku. Andaalam yoo ta'e bakka haati manaasaa oolte beeka. Daqiiqaa takka keessatti biraa gadi baha dhiirri dubartii eegaan ol dhufanii akka barbaadan godhuu danda'u fira fakkaatanii. Hiriyaan nama nyaatti gisee ammaa jechuudha. Kanaafiyyuu dhugaa hin beektan dhugaan ilma Waaqati. Garuu mucaa kana fuutanii hin dabarsinaa ijoolleen Arsii immoo adabadhaa gadi taa'aa namni Harargee fi Arsiin adabadhaa Jimma hojjiniin jechuudha. Kutaa sada amantaadhaan wal arrabsaa jirtu jechuudha Tuulamaa arrabsaa jirtu. Nuti immoo Tuulama nu arrabsitanis homaa nurraa hin hir'istanii nu jaalattanis homaa nuuf hin dabaltan jechuudha. Nu garuu dhugaaf dhaabbanna hin falmanna mucaaf jechuudha. Kaleessa Haceef waa baay'ee dalage. Nu kutaa wallisaan kutaan qabu Oromoodha. Kanaaf hojjedhaa mucaa kanaaf dhaabbadhaa diina jala kaattee yes hin jedhin diinni morma si kutuuf deemti. Ilmaan gadi galoo ilmaan ilmaan seenaa hin beekne dhugaa rabbii Oromoota nama hin gubanne isin wajjin himne. Nu gubdani nu gubdani dhugaa rabbii diina nurratti faarsitu beelu baatanii. Amma Oromoo ta'ee kan yoonii maanyaa rufaalii irra naqatee yaa'u meeqa jira. Gooddanyumti tiyya takka rufaayilii irra naqattee har'a dhiifama nuun jette. Rufaayilii irra naqatte maasitti wal kara deemtu ni jettiin namticha gadi galoo kana. Yoonii maanyaa irra keessee jechuudha. Kana dubbadhaa hundi keessanii yaada biraan dubbatiina warra zala jirtan hundi keessan nama 55 sagalee ta'a Andaalamii rufaayila irra naqadhaa Free Andaalam jedha. Namtitti gadi gaggalabbataa hojjedhaa hundi keessan. Gadi Akkam galabbataa jirtu hojjedhaa. ijoollee Raachee fi nagaa namicha keessanii? raachee fi Andaalam irratti ka'ee jira. Isaan tarka keessaa qabachaara. Jirraa dubbadhu. Hayyee dhugaa Hundi keetii keessan yaada dabaree olii keessan kennaa irratti dubbadhaa. jala taa'ee isin dhaggeeffachaa ture gubbaallee taa'ee isin dhaggeeffachaa ture ijoolleen keenya warri deemtanii Amaara jala deemtanii jala nammitanii teessanii isa deeggartanuu wallaahi baay'ee baay'ee isin nama gaddisiiftu. Artiistonni keenya amantaadhaanis ta'e maaliinis ta'e keenyadha. Amantaadhaanis walitti hin fidina. Gandummaadhaanis walitti hin fidina. Kan keenya dhiiga keenya jechuudha. Kan duute keenya, kan shakkame kan keenya. Nama balleesse qoommaal Oromoon miliyoona meeqa isa balleesse adabachuus hin danda'a. Isa badii hin taane baafachuus hin danda'a. Nuyyuu sagalee waliif ta'uuf hin geenya. Namichi dheengadda Hacaaluun baga du'ee, Hacaaluun zaranyaadha, baga du'e, Hacaaluun namicha jedhee intinii ta'a ture nama artiistota keenya warroota muuziqaa baasan warra dheengadda qeeqaa ture warra itti kakataa ture akkamitti jala ta'anii isaan isa hordofu. An Oromoodha ofiin jedha. Ki'oo ajjeesa keenyadha. Inni du'es keenya, lachuu keenya. Mucaan ganaa reefa ol guddataa jiru. Mucaa ganaa reef saba biratti eenyuun birattuu jaallatamee guddataa jiru. Mucaa innuu kichuudha. Rabbuu harka isaa hin taasisinii jechuudha. Xalaata baay'ee qaba. Akkuma ati jettuyyuu dhiyeenya makiinaa isaa harkaa fuudhanii jedhan caccabsanii jedhan tuubboo keessaa baafame jedhan Andu'aalam. Dheengadda dhiyeenya jechuudha. Wanta kana xalaatni isaallee gochuu danda'a. Akkuma wadaaja qabu xalaata qaba. Namuma dhuunfaatu sodaachisaanii ture jedhan Oromoodhumti jechuudha. Isinii galee? Ijoo sagalee ishiiti moo kiyyadha? Akkam? Seenaa. Kan Natti keessa jiru. dhaga'amaan jiru. Ishiin zim jedhee Situ okkee itti mutu fufaa na namni godhe. biraa jechuudha. Itti fufaa namni biraa ishiin hafuura iyyuu hin qabdu midhaan nyaanne ta'uu hundi soomarra jiraachuu hundi sagalee ishii maal dhagahuun jiru durumayyuu. Hundi keessanuu gadi galabbaxaa irra naqadhaa warri gastii koo seentan hundi keessan. Sii miti sii miti dhiisi. Hundumti keenya sagalee taanee Dubbaddaa irratti yaada hojjechuu biraa namni qabna. qabdan. Nagaa miti. Sooree hooggale. Dhaga'amaa dubbadhu bilbilatti siqee. Hundumti keenya iyyuu sagalee taanee irratti hojjechuu qabna. Kun shira mataatti yaadanii xaxanii fidanii malee jara lamaan dhiisanii raachee waan itti dabalaniif anaaf gaafidha akka kootti hin beeku. Garuu isaan lamaan sun wal fuudhanii jiru. Yoo jenne raacheen isaan biratti galaa. Raacheen mana maaliiti? Sila micoon kun kan du'e halkan jedhamee raacheen sa'aatii sanatti maal godha? Achi akkamitti raacheen hin beekee? Raachee kan itti dabarsaa Kanaaf jiru soolami. waanuma Raachee waa tokko ta'e soolamtu itti gaafatama. karoorsanii kaan Soolamiidha kan itti dabarsaa jiru soolamitu shira kana xaxaa jira. Soolan Shira kana dura kanarraa immoo raachee nan arrabsaa ture dhaabbadhaa tureera jedhee yeroo jira. tokko yaadatte yoo ta'e.